obbolii wankeen gamtaata qu'aa keessaa obbolii wankeen gamtaata qu'aa keessaa yaa kan nurra qoddattan waan hamaa fi dansaa mee ani maal haa jedhu nin dhabe jecha isaa takka hin dhabaman gaddaaf gammachuunis nu keessaa isin haa qananiisu furdootii isaa keessaa isin haa qananiisu furdootii isaa keessaa yaa gamtaa taqwaa yaa gamtaa taqwaa warra waliif waliinii qaalii ustaazota keenyaa akkasuma amiirroonnini kanneen dhuftan gammachuu teenyaaf barattoota qabattanii shukran summa shukran galanni keessan hin badinii keessummaa keessummeessuun isin qaban waliin taatanii isin biraan xiqquma akka hin argamne qaawni isin biraan xiqquma akka hin argamne qaawni. Dhimma guddaa qabna meenu jajjabaadha diggisiin guddoodha mudhii hidhadha dhangaa dhidhiheessa harkallee dhidhiqaadha guyyaan eebbaa kuni bar guyyaa guddaadha guyyaan eebbaa kuni bar guyyaa guddaadha. Erga hangana jenne haa barannu beekumsaan guutamnee adeemsa tolfannaa dachii irra jiraannuuf ashaaraa kaayannaa barree wal barsiifnaa fuuldura ibsannaa milkii biyya lamaa rabbirraa argannaa milkii biyya lamaa rabbirraa argannaa. Barnoonni dirqama ajaja rabbiiti sammuu waa baratte bareeddee mul'atti sammuu waa baratte bareeddee mul'atti. Lafa dukkanaa keessatti iftee mul'atti bakka rakkinaattis ce'umsa siif taati bakka rakkinaattis ce'umsa siif taati. Meduba laayikiin. Baratan carraaqan dhabaniyoo hayyuu baruumsi yoomillee kan namni itti fayyuu. Kan barachaa jiran eebbaan nu haa gayyuu ilmii diin islaam kan si godhu hayyuu. Kan biraatis gaarii barachuu waa dansa yoo diin kan keen beeyne karaarraa si dabsa addunyaan guddisee hamilee si gabaabsa wahuma duniyaa qofaan yeroo kee dabarsa. Yaa ustaaza koo qaalii akka obboleessaa kan kee gonkumaa jecheessaa ibsa. Barsiisaan kamiyyuu waanuma barsiisa tan izzattiin hin dubbannu dhiisa takka kofalchiisee takka barsiisa haalumaaf amalaan daandii siggarsiisa osoo hin ifanne sammuu si fudhachiisa Ustaazii kamuu hin qunnamin gufuu fi gufaannin sirratti hin argamin yoomuu gaabbiin waan feetan jedha nuti ni jaallanna ustaaza keenyaan umrii isaanii keessa barakaanuuf haa kaayuuni. Jiruun keessan haa ta'u hoggayyuu gammachuu qoodni keessan haa ta'u milkii gandalachuu hundaa'uu beekaanii kan gamanaaf gamaa rabbiin siif haa gammachiisu umrii kee guutumaa. Yaa daaruul qaraar koo madda barnootaa qura'aanaaf hadiisa of keessatti barsiista wallaalaa barsiiftee jallaa qajeelchita kan biyya alaaf keessaa walitti qabatta kan alaalaaf dhihoo ofitti harkifta. Irkoo jireenyaati wabii namaaf taata jireenya golgolaa namarraa ittifta. Tan jallinaan dukkanooti qalbii qajeelloon ibsita daaruul qaraari maqaan kee ruuhii jiraachista. Markaza jechuu hin sahinaa heddummaatu hawaasa isa keessa jiraatu kan kabajaa waliin jiraatu ajaa'iba barkan qaraarku haalli simannaa isaatu barataan ustaata isaa akkatti kabajatu ofiif wal jaallatu wallaahi hedduu ofiif wal kabaju wallaahi hedduu wal jaallatu asittiin argadhe obbolaa islaamaa isa dhugaatu seenee bahu kanumaaf na dide garaan kootu. Yaa qaqqaalii barattoota keenyaa wal jaalanna duruu wal
Yaa kakkaalii barattoota keenya wal jaallachuun duru amala keenya yoo jaalalaas onni irra wal teenya sila gammachuu arraa warqii walitti keenya maal goona bakka jirrutu tahe fageenya Finfinnetti dhaabuun daarul qaraar keenya gaafasani inshaa Allah guutuun gammachuu teenya gaafasani inshaa Allah guutuun gammachuu teenya. Takbiirtaan jirtu gaa rabbi maal. Obboleessa keenya yaa nama gaarii hoogganaa keenya amiira markaza daarul qaraari dhiira haati teesse amiira keenya qaalii maqaan isaatiis yoo feetan Ahmad Diini bari ija tokkoon laala hunda barattoota hin baasu gargari ija tokkoon laala hunda barattoota hin baasu gargari yaa amiira keenya obsa qabaata yoo markaza baane yoo markaza baane barnuun jettaa kottaa gaariif hamaa amala hunda keessummeessita galgalaaf ganama hin qabdu hifaata galatoomi jechuun sitti xiqqaata galatoomi jechuun sitti xiqqaata. Amiira keenya lammaffaa yommuu sin dagannu ati qorni kee guddaadha qaraar utubutti biitii tahuun nu qo'achiisuu sin dhorgineeti yeroo xiqqoo argannaan nu biratti argamtaati jechaanii turte jira ustaazii boqodhoo ammaati jira ustaazii boqodhoo ammaati. Galatoomi Iliyaas keenya rabbiin si haa gammachiisuuti galatoomi yaa Iliyaas keenya rabbiin si haa gammachiisuuti. Yoomi sin dagannaa yaa koree markazaa eenyu dubbadheen eenyu dhiisne yoomi sin dagannaa yaa koree markazaati eenyu dubbadheen eenyu dhiisaa miti galatuma hundi keessaniiti sin daganne biroo abdii keenya qaali nu bira hin hafne takkaati sin ture ustaadiin keenya haara galfachaati sin ture ustaadiin keenya haara galfachaati. Geessitanii dha geessitanii.